نديم دباتا إجاباسو دينا كوتا بونتي لبيناسو كنتشي غليرا إرغاناسو ورّي وردو ميكا والوجن أغيني ورّي ولين چمني قد ولي تيني ريچا برانا كملكي تديني بغانا غانكيسا بغا ولين جيني هنرجين هاجامو همانسن إلالي بغانا غانجيسن أرسيكي يبالي هافجا جوديني غمتاكيسن أرغي بغانا غانجيسن واللوكو هررغي ورر أفوريغو إنما أفيف إما بغانا غانجيسن إلوكو ياجما هابروكو همانسن إلالي إجي بغانا غانجيسن بوراناكو بجي ولما غلطي وتو ارمي جبان سمينو تبيفتو بغانا غانجيسن المار لتبيفتو كنغم مچون دفه اينو بريچا ايين بغانجيسن ايان الريچا اردى جاللا اردى ولوما دريتو كوتا اي اولو سمنهوما اردى نغينيا اردى توكوما دريتي اولكا وفاجين ارموما دريتي والتا او سنجي ورموتي الريچ الريدا الري ارموتي غرو ريتش شركيدا ريتش چوبودا عيسى هناقينا بلسا لوبودا ورجيتن تري بتاسنيت غلي اتو مديداتي غورس غدامالي قبتين قبينا لالتني حلالا ريتش نغادا اردا جاللا ورسين كيف بوكو ورسر نغدا جني لغاف متي واق اوماف سغدا كانا تول قبد اينو قدي قبا نغانش ني فياتا او اوتوسوتا كو كمجرتو نغاكي سني فيا جرتو مي نغاكو انجرغل تربي هادو بغن نغاتا تني بغن نغات اي كم تني سنين جدا وروني حرواتا تني سبسكرايب كوچون غرماتي كيات دبلما وروني ماتي كوتا تني مو لايك شير كومنت كوچون نجدبي ساي سنين جدا ار مالك ابتي دوبتي ina jechun kesan hina olu jechuda ani le wai recha welin ka walqawata tikko dubbachu warbaada dubbachu le him barbaane gar waning gemde fwa akkanati saba gudda saba balla saba akkanati duga dubbachu fi ijadina tikko bita kan arge jechuda ani le etikoshe wanke sakot daga me gamachu ipsachu vegetu da malifiyu yoro osuma akakanati ibamnu osuma akakanati chonkor famnu otuma ajje famnu samni hange kana baye gaf akati tokumatin jaralan walfana bakkata kutti argamu dugadubachu heddu heddu namati tola jechu da isakana sinin jeda warri akaki ye gammadan duga dubbacho fi namni oromo ta'e namni hingammane jira jede hiyadu yo jiratelle namni hingammane yo jirate oromo jechu fi nama shakisi sayechu da sanifi yu kana fin dufe jechu da wamba e wandu baddu hinqabu asmaran walalon namati tolu tokko arge isinif dubbisa jechuda nan arge malin himbarre isine ofiwati jechuda garu akka jeda walalichille otuma iyitu ilman tirinyi irregarmami iyi kanuma keti biyi irregarmami iyi kanuma keti biyi jeda oto jede gabase quqa kesakiya garri najalata garinis natiya abba fede iye ha gado dumalesa erga kesakoti ganan walalesa erga kesakoti ganan walalesa lafaso chofto yumi rabake walgese diri talila himborovne sena himohovne irrecha finfinne kaani hor harsade bakka karadeemtun seenan kenya bade har adeebi fanne irratti irreefanne seenan nu haalani of maaf deefanne oromiya tarre afrika genye tokotaane kaane waagochuu dandeenye tokotaane kaane waagochuu dandeenye
kaleesis darbeera barri shiraa lufe dhamaatii oromoon har'i kunoo dhufe sichis kana caalaa irreechi aadaadha inni kana mormu ofiifuu badaadha jedha walaloon suni gabaabaadha jechuudha. Irra sini deebi'u laata namatti tola dhugaa dubbachuuf walaloon kun gabaabaa ta'uyyuu malee waan baa'ee of keessaa qaba jechuudha yooti xiinxalanii ilaalanii. Utuma iyyituu ilmaan xiriinyii irra garmaami iyyii kanuma keeti biyyi irra garmaami iyyii kanuma keeti biyyi utuu jedhee gabaasee quuqaa keessa kiyyaa gariin na jaallata gariinis natti iyyaa abbaa fedhee iyyee haa gadoduu maleessaa ergaa keessa kootii ganaan walaleessaa ergaa keessa kootii ganaan walaleessaa. Lafa sochoose miiraan bakka wal ga'etti dhiirri taliila hin boorofne seenaa hin mofofne irreecha finfinnee kaanii hora harsadee bakka karaa deemtu seenaan kaleessa badee bakka karaa deemtuun seenaan kaleessa badee har'a deeffanne irratti irreeffannee seenaan nu haalanii ofumaaf deeffannee oromiyaa tarree afrikaaf geenye tokko taanee kaanee waa gochuu dandeenye kaleessis darbeera bara shiraa lufe dhamaatii oromoon har'a kunoo dhufe sichi kana caalaa irreechi aadaadha inni kana mormu ofiifuu badaadha jedha. Kana nama dhuunfaa barreesse waan ta'eefi irreechi warri amantii itti amananii amantiidha jedhu namoonni kaan immoo aadaadha jedhu kun waloon falmisiisu amantiidha jennee fudhanna jechuudha. Ani akka kiyyatti amantiidha jedha garuu oromummaan eenyummaa ofii itti kan ittiin ibsatanidha. Oromummaanii tokkummaadha. Irreechi bakka itti oromoon itti wal ga'ee inni fagoo inni dhiyoo inni bakka garaagaraa jiru lafa itti wal ga'ee itti wal argudha jechuudha. Akkuma amma argaa jirtanii suura irratti viidiyoodhaan kallattii garaagaraan argaa jirra jechuudha. Hangi kun hundumtuu amantii sanatti yookaanis immoo waaqeffataa ta'ee osoo hin taane sababa jaalalaaf tokkummaa ibsituu eenyummaa waan ta'eef oromummaan bakka sanatti hundumtuu osoo namni tokko illee walii hin qoodin jechuudha. Bakka sanatti namoota baay'ee argame jechuudha. Miidiyaa kanarratti namoota baay'eetu irreechi akka dhaquu hin qabnu maal ta'uu hin qabnu maaltisoodha maalii godhachaa turan jechuudha. Garuu dhugaa dubbachuuf warra mormaa turan keessa ani namoota baay'ee jakootiin arge jechuudha. Viidiyoo isaaniis ta'u suura isaanii jechuudha. Saniif iyyuu maal jedhu gaafa nama tokko arganii inni waanta baqqaa waan badaatti herreeganii bira darbu jechuudha. Jechuun ani ofii kootii dhaqanii irreeffadhachuu miti. Garuu namoota akka kanatti yeroo argan dhugaa dubbachuu fi miira gammachuu addaa tokkotu namatti dhagahama. Namoonni akkanatti jedhanii irreechi akkana ta'uu hin qabu dhaqamuu hin qabu waan mal jechaa turani ija kooti ani qabatama namoota baay'een arge. Sababiin isaayyuu bakka itti oromoo itti wal ga'ee bakka itti eenyummaasaa aadaasaa safuusaa dhiigummaan inni wal keessaa qabu oromoon dhiiga tokko waan ta'eef dhiiga keenya waan ta'eef bakki itti dhiigni isaas wal ga'ee wal argu waan ta'eef iyyuu walirraa hafuu hin danda'u jechuudha. Amantii fee hordofee dhugaa dubbachuuf amantii hunda keessa namni hidhamee hin jiru jechuudha. Ani argee viidiyoo argee jechuudha. Mucaan sun feesbuuk irratti kan argamu maqaan isaa Hamzaa inyoo akka jiru hin beeku. Hamzaa isaa Kaayiroo osoo hin taane isa Itoophiyaa keessa jiru dhugaa dubbachuuf
caati baatee handuukaa jira jechuun inni amantii isaa musliima garuu irreecha deemee jira. Saniif iyyuu maaliif dhaqee namni kun jennee yoo gaafanne yoo keessa keenyatti yaadne sababa eenyummaasaa isatti dhaga'amuuf, oromummaasaa sababa isatti dhaga'amuuf, eenyummaasaa, aadaansaa, safuunsaa, oromoon achitti sababa argamuuf innillee bakka sanatti argameera jechuudha. Akkasuma warroonni ortodoksii, warroonni pheenxee namoota baay'ee dhaqee jira jechuudha. Baay'ee dhaqee jira. Namoonni hin dhaqnees jiraachuu malu. Garuu bakka sanatti argamuun dhugaa dubbachuu fi saba bal'aa hanga kana gidduutti argamuun dhugaa dubbachuudhaan akka kiyyaatti ayyaantamuudhaan jedha. Maaliif iyyuu dhugaa baay'ee baay'ee isa durii caalaa akkamitti akka inni das nama jedhu nuyi warri akkanatti miidiyaa irratti ija keenyaan ilaalleyyuu nuyi warri akkati suuraa ilaallee, viidiyoo ilaallee gammachuun akkanatti nutti dhagahameyyuu jechuudha. Oromoon akka kanatti wal faadeemuusa, wal biratti argamuusa, warri nuyi akkanatti ilaallee ija keenyaan gammade, warri achi keessa jiran, warri achi dhaqan immoo akkamitti akka gammadan dhugaa dubbachuuf ibsuun iyyuu nama rakkisu jechuudha. Dhugaa anaga kiyyaatti ibsuu hin rakkisu. Maaliif iyyuu bakka nuyiyyuu asii achi ilaallee baay'ee gammannee. Maaliif iyyuu oromoon keenya akka kanatti gaafa wal faana deemu diinillee warri shira nuti xaxanillee warri nu jibban warri oromoodha gaalaadha jedhee nu arrabsanii hin rifatu jechuudha. Gaafa oromoon akka kanatti cabbii waaqarraa harsee fakkaate gaafa akka kanatti argamu dhugaa dubbachuu fi ani miira ajaa'ibaa natti dhagahame jechuun nan gammade. Akkamitti akka gammade dhugaa ibsuu hin danda'u jechuudha. Saniif iyyuuti namni Oromoo ta'e tokko namni hin gammanne hin jiru. Maaliif wanti dhaquu dhiisaayyuu wantiin sana kabajuyyuu dhiisaa garuu akkasitti akkanatti Oromoo keenya arguun dhugaa dubbachuu fi baay'ee baay'ee namatti tola jechuudha. Baay'ee namatti tola dhugaa dubbachuuf. Maaliif iyyuu tokkummaa jaalalaan waliif owwaachuun wal dhaga'uun waggaatti al tokko waan wal arganiif iyyuu dhugaa dubbachuuf hedduu namatti tola. Hedduus akkan akka hin jedhamne jechuudha. Saniif iyyuuti dhugaa warri akka koo gammaddan yoo jiraattanii hin beeku jechuudha. Ani hedduu gammade dhugaa akka kanatti nama hanga kana arguun danuuma ajjeefamnu, danuuma hidhamnu, danuuma bakka garaagaraatti hacuucamnu karaa mootummaas, karaa namoota kaanillee, karaa namoota miti mootummaallee osoo hacuucamnu Oromoon hanga kana bal'atee hanga kana lafa uffisuu jechuun gammachuu daangaa hin qabne dhugaa dubbachuuf. Inni har'a akka kanatti waaqni fuula keenya ibse kun immoo yoo waaqayyo jedhe, yoo waaqayyo ifa kana caalaa Oromoo akka ba'us shakkii tokkoyyuu hin qabu jechuudha. Ani gara kootiin maaliif iyyuu guyyaa eegaa malee guyyaa ofiisaa jedhetti, guyyaa ofiisaa nuuf qabeetti Oromoo kana garbummaa jalaa akka ba'us hin shaqu. Rabbis immoo isa kanaan nuuf karoorsee nuuf qaba jechuudha. Maaliif garbummaa jalatti hin nafnu? Guyyaa tokko hin baana. Waaqni mootii nagaa, mootummaa gaarii saba isaa ija tokkoon ilaaluus nuu kaasuu danda'a. Gaafa kanammoo kana caalaatti Oromoon walitti deemee walii wajjin jiraachuun salphaadha jechuudha. Innaa kanas ni jedha. Hedduu nama gammachiisaa, hedduu garaan namaa itti boqota dhugaa dubbachuu fi waaqnillee tokkummaa jaalata, nageenya jaalata, jaalala jaalata waan ta'eef iyyuu akka kanatti gaafa ilaalamu hedduu hedduu garaa nama ciibsaa, waan baay'ee garaa namaa keessatti dhugaa akkam akka jenii dubbatanillee nama wallaalchisa jechuudha. Namoonni kana dura mormaa turan yeroo argan jechuudha dhugaa dubbachuuf isaaniillee hin gammadu. Yaada maaliif iyyuu
yoo amantiin gargar ta'e, yoo amantiin nama tokko morme, oromummaan oromoo ta'uun isaanii dhiigni isaanii itti dhagahama waan ta'eef, akkanatti gaafa viidiyoo ilaalan, gaafa suura namoota akkanatti argamu ilaalanii nama hanga kana jedhamne yoggaa arganii dhugaa hedduu namatti dhagahama. Ani dhugaa dubbachuuf hakan gada jee dubbachuu hin danda'u. Hedduu gammade jechuudha. Dhugaa hedduun gammade. Yeroo baay'ee irreechiin argama waggaa darbes, waggaa lamaan darbes ta'ee jira. Garuu ani akka baranaa kanatti natti tolee hin beeku. Dhugaa jechuun das nama jedha baqa. Dhugaa rabbi baay'ee namatti tola jechuudha. Kana isiniin jedha. Kanuma jechuu barbaada. Dhugaa dubbachuu fi viidiyoolee hojjechuu hin barbaanne garuu waanuma hin gammadeef fidee dhufe jechuudha. Irratti dubbachuu barbaade malee viidiyoo kanaan hojjechuu hin barbaanne maaliif iyyuu amantii wajjin wal qabata. Maal waan jedhamuuf iyyuu keessa gadi bu'ee waa'ee irreecha kanaa oon beekuudhaa baadhiyyuu garuu gaafan akkatti saba guddaa, saba bal'aa, saba waaqni eebbisee kana gaafan argu hedduu garaan koo itti boqote, hedduu gammade. Namni gammade immoo waan dubbatu illee hin beeku. Dhugaa jechi gaafa gammadan jechuudha tokko waan jechoon illee nama jalaa baduu. Namni gaafa gammade takkan bu'aa, takkan immoo kolfaa. Saniif iyyuu waan itti dubbatan illee nama harka waliin dhoofti jechuudha. Akkasiin jedha naaf jiraadha, isinan jaaladha, isin wal jaaladha. Gaafa saba keessan akkanatti argitan tokkummaa jaalala nuuf kenni jedhaati lafuma jirtanitti waaqa keessan karadha. Tokkummaa nu barbaachisa. Nu ergi hanga kana osoo baay'annu gaafa tokkummaaf jaalala dhabne hedduu namatti dhagahama jechuudha. Saniif iyyuu rabbiin tokkummaaf jaalala wal danda'u, wal dhaga'u, waliif obsuu nuufaa kennu inni hanga kana nu baay'isee inni waan hundumaa irratti gaafa duunus gaafa reebamnullee kanuma irra darbee dachaa nu baay'isaa jiru. Tokkummaaf jaalala nagaas mootummaa tasgabbiillee nuuf kenna waaqayyoon inni harkisaa bal'aa waan ta'eef lafuma jirtan tokkummaa saba keenyaaf kadhadha. Isiniin jedha isinan jaaladha, isinan kabaja. Danuu lolamtu sakkaan mo'amtu sanyiin warra Yesuus duunni labsameef lafarraan baddu omoo Mardokiyoos. Balballi si'ool takkaan dandeessu laphee Yesuus baatu ilma madiinaa biroo darbeera sanyiin helenna nyaattu sitoona dura deema cabsee sibiila diimaa bula deema na diddeem dibata ijaa baasu diina koota boonte laphee naasu ganda ishii galeera ergaan naasu. Addeeffamuu kiyya ofii baattee naan immoo dhufiinaan lafa kaaftee.